Gama keessummaa keenya guyyaa irraa fudhadhee dhufe otoo hin darbin dura, namoonni baay'een keessan foddaa televezyiinii eessaatiin darbaa jira, qilleensarraa si buusammoo hin buute, hin ugguramte nun jettanii. Hin ugguramne, karaa biraa barbaadaa jirra. Karaa kanaan dura hojjechaa turre kontoraata keenya waan xumurree fi kontoraata lammaffaa mallatteessine, garuu foddaa televezyiinii tokkoon yeroo dhiyootti isinitti dhufna. Hamma yeroo sanaatti garuu yuutuubii Qaanqee Showutiin nu daawwadhaa isiniin jenna. Subscribe godha. Sagantaalee torban lamman darbe kana dabarsine keessatti baay'een keessan nu barreessitaniitu, baay'ee galatooma. Hojiin keenyas isintu nu hubanne malee akkuma sana ture kanaan duras, gara fuula duraattis. Har'a jaarsa biyyaa isin nu iyyaafachaa jirtan, keessumatti Wallagga Ba'aarraa, naannoo Naqamteerra jaarsa biyyaa keenya nurraa fudhattee eessatti nurraa balleessitee hafuura isaanii dhabne jettanii warri na gaafachaa jirtan, waggaa tokkoffaa keenyatti barbaanne magaalaa Finfinnee naannoo Lammii Kuraa keessaa isinii finnee dhufneerra. Shaambal Eebbaa Lammii gama waltajjii. Shaambal Eebbaa! Shaambal Eebbaa! Shaambal, harka rukuttan malee gadi hin boo'ichaa jiru. Shaambal, baga nagaan dhuftan. Baga nagaan wal agarre. Waggaa tokkoof kan walirraa teenye turre, jiifatama arfaasaa Maggaabit gaafa 8 kan nagaan wal agarre, utuu immoo wal kabajne, baguma har'a geenye. Baga nagaan wajjin dhuftan. Taraa teenye. Ammayyuu isin qaxaleedhuma keessantu jira. Wajjin Kottaa. taraa teenye, baguma wal bira geenye. Akkam isin? Kunoo har'a geenye. Akka mucaa ko akkam? Nagaadha. Shaambal, naguma? Nagaa, galata Waaqayyoo. Aangoon isin hin dabalamne gidduu kana. Abeet abeet, isattaa tolu egaa. Waggaa irraas gaafa dhufne shaambal turtanii. Ammas shaamballiidhuma. Ammas egaa shaamballiidhuma maaragni koo. Duraanillee gajjallaan ture, egaa gara sira laqaa. Amma gama mootummaa kanas, bara kanas, guyyaa kanas, waaqa kanas, qilleessa kanas kan galateeffannu, nagaaf nageenyi akka booqaan birraa bari'ee, arfaasaan duumessa fudhatee, qottuun gindii assaabbatee, di'een misooma assaabbatee, kan tiksu bobbaafatee, kan qotu maasii assaabbatee, ji'a Maggaabit gaafa guyyaa 8 kan nagaan wal agarree, baga har'a geenye. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya, egaa keessummaan keenya guyyaa har'aa akkuma na cinaatti argaa jirtan Shaambal Eebbaa Lammiiti. Waggaa har'aa isiniif finnee turre. Egaa gara baadiyyaa keessaa gara magaalaatti galanii kinoo isaanis "What's up" jechaa jiru amma. Warri sagantaa keenya sponsor godhanii nu cinaa dhaabbatan keessaa Brighton Motors, baay'ee isin galateeffanna. Brighton Motors konkolaataa qeenxee, konkolaataa dhaabbata keessaniif, tiraakii, makiinaa barbaaddan hundaa isiniif dhiyeessina. Teessoon keenya magaalaa Finfinneetiif Adaamaadha isiniin jedha. Sponsorri keenya kabajaa lammaffaa Buusaa Gonofaa Oromiyaati. Buusaa Gonofaa Oromiyaa balaa namtolchee, balaa uumamaa hawaasa keenya irra ga'u baraaruudhaa fi miseensa taatanii baatii baatii waan dandeessan gumaachaa yookiis arjoomuu yeroo tokkootiin nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jedhu. Buusaa Gonofaa Oromiyaa. Maddi burqaa kan ta'e Oromtichaa. Buusaa Gonofaa Oromiyaa. Duudhaa sirna gadaa. Wabii yeroo balaa uumamaaf namtolchee, dhaabbata ittiin hawaasni hirphamu, ibsituu namoomaati. Buusaan Gonofaa Oromiyaa akkaataa duudhaa wal gargaarsa aadaa boonsaa akkanaan haala ittiin gumaata keessan arjoomuu dandeessan isiniif mijeessee jira. Miseensa ta'uun yookiin arjooma si'a tokkootiin karaa ergaa gabaabaa 655, teelee birriin 0655 yookiin immoo karaa lakkoofsa herrega baankii Siiqqee 1 0 2 9 5 6 5 1 1 0 1 1'n gumaata keessan arjoomaa, aadaa wal gargaarsa keenya gabbifachuun hawaasa keenya haa hirphinu. Odeeffannoo dabalataaf 011 47 09 215 irratti bilbiluu dandeessu. Buusaa Gonofaa Oromiyaa. Duudhaa sirna gadaa. Maddi burqaa kan ta'e Oromtichaa. Obbo Eebba. Kan nagaan wal agarree, ijoollettan Oromiyaadhaa kaabaaf kibba taatanii, ba'aaf dhiya taatanii, bara moofaa keessanii 2017 Maggaabit gaafa 8 baga nagaan geessanii. Qottuun sangaa saabbatee, tamaariin fatanaa saabbatee, naggaadeen bu'aa saabbatee, waaqni hayyuu Oromoo diina nu nyaachuuf deemu kunoo nurraa galaafatee, uummanni wal jaallatee, ija nagaan wal agarree, baga barri nuu dabarte jennee kan nagaan wal argine, maseenqos tottoshannee akka gindii toshinu, wallaalaa fi beekaadhaan, jaarsaa fi durettiidhaan, dureessaaf durettiidhaan teenyeetu wal gorfannee, Gara xoorinnatii dhiibne, gara misoomaatti utuu ciifne, ija nagaan wal agarree utuu wajjin taphanne, kanan isinii dhiyeessaa uummata Oromoo keessaa aanaa Waayyuu Tuqaa, magaalaa Laqamtee, ganda Walanee Qabalee, Shambaal Eebbaa Lammii Qana'aa kan jedhamu salaamtaa guddaadhaan isinan kabaja laa. Baga nagaan dhuftan, obbo Eebbaa. Baga akkam nagaan isin? Jirtuu isin? Nagaadha mini? Nagaa, galata Waaqayyo. Erga Naqamtee irraa dhuftanii waggaa tokko guuttaniittu Finfinnee. Eeyyee, gooftaa guddaa na galatuun. Amiin. Jireenyi magaalaa Finfinnee waggaa tokko akkam? Liji Haftaamu wayin immoo Haftaamuu Lamu, galatoomi. Waan an si galateeffadhu kan dhaloota koos, bakka itti dhaladhees, lammiin ani irraa dhaladhetu utuu hin beekin, akkuma duultonni obbolaa koo Ameerikaas ta'anii Keeniyaas ta'anii adaraa sitti laatamee adaraa kana naan geessee, daachee Oromiyaa hurufa hallayyaa keessaa bakkeedha hurufarraa na barbaaddattee kan Finfinneen na geessee, kunoo Maarshaal Biraanuu fi aadde Adaanach Beebee wayin immoo bulchiisa Oromiyaa wayin immoo guutummaa Itoophiyaa Abiyyi Adam biraan na geessee, Jeneraal Geetachoo Guddinaa wajjin ijaan wal nu agarsiiftee kan tapha nu taphachiiftee, gammachuu baay'een siif haa ta'uu. Iyyasuus abbaan ifaaf dukkanaa waan atassaabde si biraan ga'uu, gufuunis sin dhahiinii, qoraattiin si waraaniinii, naasuu irriba keessaa qoraattii tima keessaa, dubbii abidda luugoo ba'u, dubbii luugamaan ba'u, jecha jettee mandaraa bulaasuu karaa duraa, wanjala qixaaxiidhaa ifaasuu tiraafikaa ganandaa baraa konkolaataa ittiin deemtu si jalaan gugatiin biraanii sii kenne immoo Iyyasuus guddaan kun Islaama sin jedhu, Kiristaana sin jedhu, ati joobaadhaan jedhu, ati pheenxeedhaan jedhu, abbaan ifaaf dukkanaa waan atassaabde hundaa fuudhee si biraan ga'uun jedha. Amiin. Eeyyee. Obbo Eebbaa, egaa namoota baay'eetu jaarsa eessatti nurraa balleessite, duraanillee numa agarra miidiyaa adda addaa irratti, erga gaafa ati miidiyaa keetti fiddee Finfinneetti galanii sagaleen isaanii hin dhabame naan jennaan kan isin barbaadee dhufe. Maal egaa, akkas ta'e mucaa ko. Takka yaabanii bu'uu akka muka gaaguraa, hamma alfaatan salphatu akka muka baaqelaa itti geerartuun. Gudaamiin gowwaan qabu, hamaan tokkicha hin qabu, dadhabaan sammuu hin qabu, namni roorroon baay'annaan tasuma qalbii hin qabu. Waan baay'ee odeesse garaa qullaafaa. Kanaaf Irra dibeen darbaa akka nama jiisaa nyaatu, dammaan qaqqabanii jiisaa nyaatu mitiiree. Jiisaan garuu jiisaa balleessuun cubbuudha. Ilmaan isaa boriif abdii ta'a. Ani immoo kan waa dhageetti obbo Shaamballi lakkii nagaa isaaniiti, ollaadhumarraa waa argatanii misirroo ta'anii hafuurri isaanii dhokate malee hin jedhe. Eeyyee gaa, bokkaa urufa keessaa jedhi, fuudha dulluma keessaa jedhi, nama dadhabsiifti mucaa kun. Bokkaan urufa keessaa fiiganii deemanii tabba ba'anii muka jalatti dheessuu bakakkaa sodaatu, keessa deemuuf qilleensa sodaatu. Dubbii dulluma keessaa immoo hunda dubbachuudhaaf seera sodaatu. Dhiisanii taa'uudhaaf immoo garaatti ishii naman jedhu. Hamee firaa samma afaan ishii jedhee garaan i'ii jedhe isa jedhanii. Mee kaasaa, mee bilbilicha mee. Manarraa bilbilaa jirti fakkaata warri manaa. Abeet, abeet. Hello. Yaa jettani abbaa biyyaa. Xirrii akkamitti koorratti as jedhee bara. Xirrii kan kee irratti hidhadheeni. Mucaa biyya Jimmaa miti ati? Galaanaa Gaarumsaati. Haasaan abbaa isaaf dhimma galaanaa jechaan isaa kuullee akka baalleen isaa waccuu kalmaan simbiraa, koottu wajjin taphannaa, loon deemu si biraa. Abeet. Egaa mee qoy kaa, miidiyaa gubbaan jira, obsa godhadhu, booddeen sii bilbila galaanaa, hin haasofnaa bal'inaan. Sirba wayii baafadhee jira. Amma gad dhufanii miidiyaa sirba. Anis sii gadhiisaan jira gaa, maarree wal simannaa, kottu wajjin taphannaa, dhalattuu biyya Jimmaa, kottu ijaan wal agarraa, anis si biran jira. Waccuu kalmaan simbiraa dhugduun bilillee qal'oo duultuun tigiree walloo mucaan ugaadeerra marmaare silaa bara gargaare kottu wajjin taphannaa kottu jaawwala garra. Isaan jenne. Yeroo maal baafachuu gaafatamoo uumamatti masinqoodhaan immoo sirba. Waliin makaan akka qilleessaan ta'uu qulqulleessee gaafa sii gadhiise miidiyaa irraa lalladhu. Bilbilatti deebinaa daawwataa keenyaanii booda sitti deebinaa jedhanii. Booda sitti deebinaa dhaggeeffadhu do'annaa keenyaan. Anoo warra manaatu bilbile se'eenitu. Eeshi abbaa biyyaa. Akkamii wanti jedhamu sun dhugaadhaa inni dubbatamaa jiru waa argatan jedhan obbo Eebbaan dulluma keessaa intala qaxalee tokko argatan jedhan. Mana duwwaa Maal miti. ilma koo qabbattuu durba salaalee manattuu galma wallaallee. Jaarsin beela'ee mi'a jiiftii yoo qursii gaffidde maalii narra dheeratee marmaarsii yoo qurxii natti himte maali jennaan dhuftee kunoo areeda naa xooftee kunoo areenni inni akka aara guyyaa dimimmisaa'u kunoon addaatee Hin cululuqe. Miqqanyaan nurraa fagaatu malee kunoo ilma koo. Eessa jirti? Achuma jirti? Ollaa keessa immoo? Aagaa garuma samit kana gara gooroo kana akkanumaan egaa guyyaa fidee walitti nama fidee ani wallaggaan dhufee isheen zalaalee dhuftee kunoo wattaaddarrii fi dadhabaan walitti kufee. Dargaggeessa wallaggaatu fuudhee kaa durba salaaleedha kaamechumaan. Dargaggeessa wallaggaatu fuudhe kaa durba salaale. Har'as kottu boris kottu an dhufuuf karaa wallaale. Mitikkuu wayyaa birroolee hambottan dhahee wayyaa kee. Hirqinfuun attamsittoolee rakkadheen dhahee maqaa kee. Laqamte keessa yaleeqaa xaaqaa bituu warri daarge laaxaa baargamatti guutuu. Na jaallachuu kee nan beekaa xaaxaa lixuufan si jaalle xaaxaa waaq namatti fuudhu. Faranjiin buddeena nyaata tulluu diimtuu gajjallaatti galabii gudeeda kaabba ijji biiftuu ganamaati. Mana kaakayyuun ijaaree inni gurguddaan sibiila anan jaallattu riyaa kee namni gurguddaan si miidha. Xaafii hamna sakkaraaru bayii gubbaa sana fiigi waasii waamtaa sassanaaku lakkii gurbaa kana dhiisi hamman gurbaa kana dhiisu du'ee batas kana ciisu. Onkoborii mana jaaru onkoborii mana jaaru morma kee maaliin sukkuumtee kan foloqii nama laalu. Harreen baddaa gugurraadha xaayituun bitatte looni barreen gaddaa mushurraadha yoomittuu bitatte foolii. Yamuka fiitii qabuume dameen gogee dhaabatamame ya nama niitii qabuume sobee nama jaallatame galee nama irraanfatame. Baay'ee galatooma. Waggaa tokkoffaa keessa min erga addaatti galtanii? Egaa kunoo waggaan koo engiddaa gaafa ja'aati. Ergasii biyya dhaqxanii hin beektan naqamte. Lakki gonkumaayyuu. Ijoolleen hojii nagaa seeti. Nagaanuma isaaniif qilleensan ilaala. Naguma kooti naan jedhu. Walii bilbiltu. Egaa qilleensarraan na simatu. Ijaanii dingataa obboleessi koo tokko yaada isaa lammii kan jedhamu mucaa tokko soddaa isaa biraa qaba. Mucaa isaa kana arguuf ho'iin immoo hikiminnaa Finfinnee dhufe. Soddaa koo jaalallee koo gumbii hara haadha koo kan fuudhee Tamasgeen Dheeressaa wajjin hamma goojjoo koo dirasiitti na wajjin taphatanii Dhufanii isin bira. Dadhabuma koos, danda'uma koos, miidhaga koos, miidhama koos iddoon ani kaleessa ture irraa isarraa arguu isaaniitiif miilli isaaniis nagaa ta'u, ijji isaaniis nagaa ta'u, akkuma sanatti na simachuu isaaniif obbo Aftaamuu Lamuu waanan galateeffadhe hammana hin jenne kan afaan na guute. Ameerikaarras deeme, Keeniyaarras deeme, Jaappaanirras deeme, Sudaanirras deeme. Lixarraa dhalate barumsa tattaafate barbaadee na argachuuf har'as dabalee na simachuuf baay'isee baay'iseen salaamtaa wattaaddara wajjin simadhaan jedha. Maalan kolfare ilkaan tuna jalaa sharaafate silaa. Ilkaan ittiin dabalamtee ergasii immoo- Ilkaan tun jalaa sharaafate silaa bal'iseen kolfa. Duraan tokkitti ture ilkaan kan buqqa'e. Maali duruma iyyuu kaarruudha malee tokkuma buqqa'e. Tokkuma buqqa'e maalan godha gaa. ይሄ ፍንጭት ነው ግጭት ነው jetteem gurbattiin dheengadda. Bineensi rakkate mana seena. Harka tokkoon millaacii keessa quba kaadhee nan gundhame. Howwaa birqootiif geerelle gidduutti qabamuu kan ka'e harka Sumaaleeti. Qabamuu koorra boombii buqqiseen itti darbadha seen jedhee akkas butu Ilkaan isiirraa. Shiboon ilkaan koo keessa galte. Namni taasisa yeroo sana na bira jire Gwaaddanyaa koo ta'anii obbo Kibruu Yaayyaa, obbo Tarbaasaa Nagarii, obbo Waaqee Adam, obbo Fiqaaduu Bongee, obbo Laakoo, obbo Fiqaaduu Gannatii, Geerille Birqoot gidduutti Sumaaliyaan akkuma aggaxaamitti Amraas Gijii Gibraayilii kan jedhamu obbo Mangistuu Hayilamaaram sassaabee kookaafaa gabsiisa jedhamu godee qotamu qallaafforra godee qotamu isa qofforsiisuudhaaf Addis Ababa keessa waxxaatii dubartoota sassaabeetu inni geessaa jiru isaanii nuti wajja barra jirru wanti kun na aggaxame kunoo dulluma keessa immoo ilkaan kunoo narraa harca'e dullumni natti dhuftee. Namoota yeroo sana isin wajjin turan amma kan lubbuun jiran jiru. Kan lubbuun jiranii Kan quba wal qabdan wal dubbistan. Kan akka ollaattis akka jaalalaatti obbo Marabbaa Tuuchoo, obbo Kibruu Yaayyaa, obbo Fiqaaduu Bongee, obbo Fiqaaduu Gannatii, obbo Saaqaa Gurmeessaa, obbo Waattolaa Daaqaa kan wajjin turre, Shambal Alamaayyoo Irranaa Birbirsa Raabaa Bokoree kan jedhamu guutoo giddaa keessaa shallamaan jedhe achi galee ijoollee dhashee shallamaa wadafiit akkammaa jedhe. Shallamaa wadafiit akkamma. Akkamma. Shallamaa wadafiit akkamma. Namoota amma maqaa naa dhodhooftan kana wal dubbistu qaama Qaamaan wal lubbuun jiru. Dubbisuun keessumatti kanan hin dagan kanan hin irraanfanne karaa tokkos eessuma koo ta'e karaa tokkos hiriyaa koo ta'e obbo Fiqaaduu Gannatii dulluma isaatiinis ta'e jaarsummaa isaanis ta'e lammummaanis ta'e hamma maasaa koo dirasitti iddoo dhiiraatii galtee amma maal ta'uudhaaf maseenqoo baatte maqaa keenya nu nyaatte biyyoo nyaadhu ganda keessa deemte firfaarii nyaattaa jedhe maalan firfaarii nyaadha gadaan miidiyaa irraa usii taphadha guutummaa biyyaatiif ganaan tacawaasitaa eebbaan akka kanatti nafu mataa koo guftaan aadaa leensaan naa margaa laata barri garaan koo guddaa yaada barri isaan darbaa laata ijji koo argaa laatan jedhe akkuma ta'etti 2006 guutuudha. Na qaqqabachiisee Haftaamuu Lamuu wajjin ijaan wal nu agarsiisee. Waaqayyo godhe sana. Ilmi isaa isa Hojii guddatu Waaqayyooti. lammiin isaa isa furdatu. Isinis biyya kana keessatti aarsaa isin Keessumatti kaffaltan salphaa miti. kanan hin dagadhee qees abbaa Mitikkuu Kabbadee suufii hodhisiise fidee shillimaa tanatti uwwise. Maali jennaan Ganaa mana koo amma torban tokkotti si kaadheen aftaamuu lamuutti si laadhadhaa kan jedheen nan galateeffadhaa, kanaaf miidiyaa kanatti dhiyaadheen jedha. Baay'ee galatoomaa, obbo Eebbaa. Mee sila namoota isin wajjin lubbuun jiranii yaadattuun isiniin jedhe, masiinqoo keessan immoo warra isin bira aarsaa ta'an, biyya kanaaf lafee isaanii karaatti hafe, lubbuun isaanii darbe, yeroo darbe xiqqoo isinirraa nu tuttuqaa turtan, maqaa isaanii dhodhooftanii. Masiinqoo keessanii mee nuu yaadadhaa. Warra sanas yaadachuu dirqama waan ta'eef. Dura goota Oromoo irraa ka'uu laata? Kan Gootota Oromoo Xaaliyaanii irraa. duule. Ee. Kan Xaaliyaanii Masiinqoo duule. keessanii mee nuu jedhaati. Xaaliyaaniin xiyyaara fiddee nutti fokkorteettan himne. Roophilaan waaqirra uursaa, waaqirra uursaa. Roophilaan waaqirra uursaa, waaqirra uursaa. Simbira seeteen darbatini. Haadhoon nagaasaa bulee uummataan eenci dilbookoo. Hin du'ee bosona ciisa, hin gala seetee immoo nabdatini. Nagaasaa fuudhi kutaa koo, tasammaa fuudhi kutaa koo, baasi gumaa koo jedhe uummataa gabarsi dilbo. Fuudhe kutaa kee, fuudhe kutaa kee, baase gumaa kee jedhe uummataan eenci dilboo koo. Daamaa yaabbii fintaati. Iddoo morkaaf nu geessi, adiin dhahiif hin taatu, gara bareedaaf taati. Warri Maqalee duule, warri baandaa katteesse, uummata Oromiyaa Amaaraaf Oromoon jennee warri biyya wayyeesse. Akka gara suuduqqi, akka wasanuu diidoo, akkuma Abdiisaa Aagaa, akka jootee dhufeera. Yeroo takka har'aa miti warra baandaa katteesse, warra biyya wayyeesse. Minilik keessaa sokke. Minilik keessaa sokke. Keeniyaatti baqate Iteegee Xaayituu. Jaarsa Oromoo wajjin akka dhiiraa dubartii, akka dhiiraa dubbatti Xaayilaaniin taphatee Gondoriin hinduu shifte, Goojjamiin hinduu shifte, rarraa Maqaleetti immoo Wallaggaan hinduu shifte, Walloonis hinduu shifte, Jimmaanis hinduu shifte. Xaayilaan ba'uu geesse, reeffa lafatuu shifte. Marfiisa alaa fidde, wacafoo alaa fiddeeme, beeltigii alaa fidde, loonjeerii alaa fiddeme, Xaaliyaaniin mancaate, Itoophiyaadhaaf laatte, goofaree ishee facaafte, Ektiraa gubbaa ciifte. Warri baandaa katteesse immoo haftuu harcaatuu ishee immoo akka Abdiisaa Aagaa, akka Wasanii Diidoo, akka Agarii Tulluu. Warri baandaa katteesse, warri biyya jabeesse immoo koobtoo jala duulanii, daaloo jala duulanii, akkuma jilaa dhaabaa, akka waajjiraaru fi akka ciibsaa cirrachoo, akka waajjiraa buruus, akka bayyoo nagarii reeffa lafa tuulanii, irraan gadee kuffisu, huba qoonqoo mul'isu, gombortaarraa luqqisu. Tilintii hudduu qooti, dhalaata Itoophiyaadha, diina Oromiyaa kooti. Kaabbaarraa harcaasisu, reeffa allaattii nyaachisu. Dhugaa bu'aaf dhugaa lafa. Baakkoon hin darbe mitiime. Harmeen koo iyyuu hin dhalanne, ijaanan argee miti. Hacaacii kuteen darba, asaan himamteen dhumtuu, taratii himeen darba. Taratiin taraa wayyaa, asaan dabaree wayyaa. Waxiin barbaree wayyaa nyaannaan namatti tole. Looncheen fiddee dhuftee, taankii ishee fiddee dhuftee, marshii ishee fiddee dhuftee, gabareen gara kuteessa qottuu biyyaa duusisu silaa marfiin dhagaanii kaarra marraatti baasee mee shirrixiirra harcaase. Anoo kanan odeessa, eebbaa fuula godeessa. Yoon himeef seenaa taatiif, yoon dhiise Beela taatiif. Acaacii kuteen darbaa isaan himamteen dhumtuu mataa ishee kuteen darba. Namni fardaan gaallabu alangaan dachaa batu. Namni araqee jaallatu saantima kiisii hin dhabu. Namni hama jaallatu ollaa isaan nagaan qabu. Namni dubbii jaallatu immoo biyya isaan nagaan qabu. Eebbaa fuula godeessaa, oolee buleen odeessaa. Oromiyaan iftoome. Maarshaal diroonii tume. Samaa irra gadhiise. Uummata leenjifate. Abiyyiin hin kutate. Karaa biyyaa bal'ise. Karaa biyyaa bal'ise. Mana ishee godoo taate kunoo fooqii ijaarsise. Adaanechii waamsise. Akka dhiiraa dubartii Adaanechi Abeebee adaraanaa dubbisame akka dhiiraa dubartii. Hojjaa ishee gabaabaadhaan beekumsi dagaagaadha. Yoo gumariin qaccabde mucattii Abeebeedha. Jirmalleen tarkaanfatu. Han dubartiin qaqqabde immoo baraan hin bayyaannatu. Ya qubattii kamiila dubartii akka dhiira caffee boora abbaa sayyoo Adaanee dhaltuu godhee gaabbee boo'a Waaqayyoo. Faaxumaa naa dubbisaa mee argi ishee na cubbisaa. Attam Maarshaal Biraanu ormaaf okoltii laatta, ormaaf kilaashii laatta, duultuuf looncheerii laatta, taankii dhumaa wajjiini loltuuf duroonii laatta, ama xiyyiitiidhaa wajjiini shugguxii hudduu keessaa assabdee natti naa tuume, eebbaan itti na bashaatu. Shaaftuun biyya Wallaggaa ijjiin duune wal argaa. Kibbitti na waamsiftu maaloo Maarshaal Biraanuu azmaarii nan caashiftu. Itti jiga akka jirmaa, qirixaa akka billaa. Gaangoo giddii yaabbatu silaa luugamaan takaalanii, Maarshaal giddii jaallatu waan godhan wallaalanii. Galgala namatuum cufaa gaddeeffatanii. Bariinaan itti matuum warrumti isa gajjallaa dubbii dhaggeeffatanii. Dubbii dhaggeeffatanii dhugaa baay'ee faduu. Gashabbaxaa Geetachoo itti jigaa akka jirmaa. Magaala kaasuu guutuu hangandi naasuu duutu. Kellaa isaa qulfii qaba, isaa isaa qurxii qaba. Soortuun biree koo maddii immoo asmaarii na caashiftee 6,000 baachiftee mee aftaamutti laachiftee mee ittiin gahii jedhee saamitiin bahii jedhee. Adaaneen fooqii laattee Abiyyi maalan hima, baacaa miilli ichima, qottuudhaaf tiraakteerii, loltuuf kilaashii laatta. Dulluma natti dhufe silaa ugaadeen bu'a, silaa naaqifaan bu'a. Eebbayiin maal faa laatta? Waan inni ittiin gugatee tapha biyyaa hubatu. Itti jiga akka jirmaa, qiixa akka billaa. Acaacii kuteen darbame. Yoon dhiiseef yoon dhiiseef eelaa taati, yoon himeef seenaa taati. Kaan kan odi'ee ta'e, kaan kan ayyaraayilii humna misoomaa ta'e, kaan kan biyya alaa ba'e hirdaataa alaa baasee kunoo difooraa jedhu uummata isaa gargaare, kan barsiisaan barsiise jabaadhu ya barsiisaa, jabaadhu ya barsiisaa. Duroo qobboo falanna, amma baarsaa fi qabnaa. Duroo qubaan dalagna, amma barsiisaa qabna. Ingilisiin dubbanna, Faransaayiin haasofnaa mee. Barsiisaan nuu jammare, uummatatu dammare. Waaqni Itoophiyaadhaa mee. Buddeena siif laatu. Irraa jalaan barsiisaa timirtiitti agarsiisa. Inni barataa jirus inni barsiisaa jirus ija isiniif banuu waaqni Itoophiyaadhaan isiniif qaba. Baay'ee galatoomaa obbo Eebbaa. Wattaaddarroo isiniif maal? Wattaaddarri wattaaddarri Loltuu jedha afaan Oromootti. Loltuun Waa'een isaanii yeroo baay'ee hin dubbatamu. Loltuun biyya koo biyya koo daachettii kana namni ormaa dhufee irra hin dhaabatin. Yeroo sana beektu miti laata yoo umuriidhaan ani isin qaqqabachuu baannee aftaamuu lamu harma muraan jira. Warri duriyyee ta'an immoo dhiira kolaasuun jira. Dhiirri daanyaan keessatti dhiira naman ofiisaaf ajaja deema miilla irra kaate irratti bargaanfate algawaraash jedhu mitikilii jedhu xaqilaa maamiriyaa jedhu xaqilaa azzaajii jedhu wattaaddara balbala eegu gowwumni dur nu qabate akka sareetti kolaafamne xuwaashii taanee mana eegaa turre. Akka inni dhashee hin daballeef. Kana nurraa kaasee uummanni keenya bitaa mirgaan lafa buuse goda amma gubbaatti wal ijaaree qotee bulaan ka'i barataanis ka'i ka'i waliin ta'i harma muraan nutti hin deebi'u gurguramni nutti hin deebi'u dur qomoodhaan addaan nu baasu. Mattaalootti nutti toshanii damma dibanii gurraacha nuun jedhanii nu gurguru. Ati ogeessa jedhanii addaan nu baasu. Ati gurraacha jedhanii addaan nu baasu. Amma hundumtuu ogeessa. Gurraachummaan hin hafe, gurraacha'uun hin hafe, uummanni walii galee, hundumtuu harka wal qabatee, kunoo walii wajjin taphatee, iftoomni kanaan nu gahee hin galateeffanna waaqa keenya lafaa nu Maaliifan kana isiniin jedhe yeroo baay'ee biyya kana keessattis ta'e biyyuma kam keessatti warri aarsaa guddaa kaffalu waraana. Waraanni Wattaaddara. Ala bulaa, qorra keessa bulaa, daangaa eegaa, nagaa uummataa eegaa, yeroo nuti manatti gallee sireerra bullu dunkaana kee keessa bula ala. Kanaaf waa'een waraanaa hamma irraa dubbatamuu qabu. Waraana gaafa hin jiru lolatu hin taane wattaaddara jechuudha. Nagummaa. Wattaaddara Tokkummaa. wattaaddara kanarraa yeroo Haadhoo baay'ee fi haadhummaa. dubbatamu. Wattaaddara irraan dubbatamu. Isin keessatti immoo wanti hin arge waraana keessa turtan waan ta'eef yeroo baay'ee warra waraana keessatti aarsaa ta'anii foon isaanii allaattii nyaate karaatti hafanii bu'aa bayii keessa dabarsitanii kana yeroo baay'ee isin keessatti dhaga. Kun irraa dubbatamuu qaba ture. Akka gaariitti. Amma warra na biraa bakkeetti hafe xinnoo tokko Wallaggarras deebise, Jimmarras deebise, Shawwaarras deebise. Obsaan na dhaggeeffattu isin nan dhageessisa. Isin nan dhaggeeffadha. Ilaa obsaan na dhaggeeffadha. Utaalloon baduu jirtu. Utaalloon darbuu jirtu. Qoricha argattuu jirtu. Dimtsii na galaafatte qooqa koo balleessite. Sagalee koo barrisee na jalaa yuun korrisee. Eksteraan gaabbuu jirtu araara kadhaa jirtu. Maatii ishee gataa jirtu maasii ishees gataa jirtu araara kadhaa jirtu. Dhiira nu galaafatte. Mataa koo moluun fixxee maal aadeen maal dhiisaree. Anaan hona bobeessa kamimeen kam dhiisaree. Maal kaaseen maal odeessa. Taaddasee Nagii Toomsaa. Bultii Tolasaa Kitoo. Kabbadee Gabii Warquu. Deesisaa Dosaa Shuubaa. Damaraa Lataa Ayyaanaa. Kadiroo Jimaa Gulee. Lammaa Taaddasaa Obsaa. Jabboota Saffaa Nagii Goofaree fi Baacaanii. Wal duukaa joreessanii torbiin golgoleessanii. Eebba Lataa Guddataa. Maalimee maal dhiisareeyye tarfaa saararuu gayyoo birraatuuf dhiisaa barii alamuu bantii jilaama ya kaffaalee tarraqaaya yaa qajeelaa tarraqaanga mucaa tarraqaa gammee mucaa tarruu camadaanga fiqee badhaasaa gammee wayyeessa haadhoo wayyeessa asaffaa baajjoo goodoomoo kan kereritti hafanii kan naaqifaatti hafanii ayilee baqqoo buubaa takiluu lammii tolaa fiqaaduu dheeraa qayyuu bongaasee dheeraa qayyuu ammatuun deemee laalee bongaasee dheeraa qayyuu caalii aangosee mantee darajjee raruu gayyoo tarfaasaa raruu gayyoo wayyoo fishataal qabaa. Alamuu olaanaa mucaalaanaa badhaasaa lammaa taaddasaa obsaa kashee naqate dhiise jaalala riyaa dhiise amartii kaayee dhiise dhaqee naaqifaa ciisee biyya isaatiif dhaabatee allaattiif barbaaddatee du'atu galaafatee kan keranitti hafanii kan naaqifaaf tafanii galuuf karaan qabanii. Giseenaa sa'ee darbuu tamasgeen dogoshoo wayyoo fiqiruu ileeyye deessisaa ayyaanaa bokeeyye ekteraa nagaan galee wayyoo yatarfaa fufaanga naaqifaa nagaan galee wayyoo ushuluu waaqoomoo neenca koo maaltu galeeyye sababiin harree dhaltu immoo wadala galaafateeyye sababiin suusii bunaa jabanaa galaafatee. Anduuleen gale jechuun dhiira duukaa gugachuun kilaashiin fudha jechuun harka qullaa gugachuun mucaaf gaadiriirsa alee na galaafateeyye maalimee maal dhiisareeyye muhammatuun deemee laaleeyye mucaa katamaaraa baaya kan wajjin biyyaa baaneeyye maalimee maal dhiisareeyye. Ammatuun deemee laal ijoollee daaloo keessaa mucaa guddinaa nagii dhibba nagarii jigaama. Fiiguu bakkeen naguma ammi xiqqoon nagubaa. Ammi xiqqoon nagubaa mana hin qabu keelloodha niitiin qabu qeerroodha. Ya qajeelaa nagarii kuudhag dulkaana tarii. Baay'ee galatooma horaa bulaa. Warra isin amma maqaa dhooftan kun hundumtuu warra dirree waraanaatti hafanidha. Eeyyee. Obbo Eebbaa baay'ee galatooma. Aarsaa isin biyya kanaa kaffaltan isin duwwaa miti jaallan keessan warri isin wajjin turan abbaan koos achuma ture. Lola Sumaalees loleera. Lubbuun jira. Seenaan kun irraan dubbatamne waraan loltuun yeroo hundumaa wattaaddarri warra biyya kanaaf aarsaa kaffalanii qabsoofis biyyaafis lubbuu isaa tokkittii kenne yeroo namni mana ho'aa keessa bulu inni ala bula yeroo namni bokkaa baqatu inni bokkaa keessa bula aduun jedhu jireenyi wattaaddaraa jireenya salphaa miti warri nu dhaggeeffachaa jirtanis galata ulfina guddaa isiniif qabna gara fuula duraatti waa'ee waraanaa waa'ee loltuu kana irra deddeebinee namoota hin dubbifna. Waa'eedhuma artistii duwwaa waa'ee namoota bebbeekamoo waa'ee warra aangaa'otaa duwwaa irra dubbatama yeroo baay'ee loltuun garuu akka inni waajjira keessa taa'ee hojjetuuf isa ala dhaabbatu sana kan aarsaa ta'uuf kanaafi isinis biyya kanaaf aarsaa isin kaffaltan salphaa miti isin duwwaa miti maatii keessaniin ijoolleen keessanis waraana keessa jiru kun warra. Galanni isaaf haa ta'u kan narraa dhalatanii kunoo dabdaabbeenis wal argine ijaanis wal arguudhaaf qoqophoofne waaqni nagaa nuuf haa kennu adeemsaanis walitti dhiyaanne maaliin isinitti fakkaate miilli namaa xeeriidha. Miilli dhiiraa xeeriidha. Haati dhiiraa biyya. Haadha na dhalte miti. Abbaa na dhalche miti. Abbaan dhiiraa biyya. Kaaba kibba. Tun qomoodhaan waliin qoodiin. Ammas silas jibbana wayin dallansuu qabna jennee unnaman isaa tola. Gondor biyya keenya jira. Gojjam biyya keenya jira. Wallagga Gondoriin jira. Gojjamiin jira. Oromoon Tigraayin jira. Tigraay Oromoo keessa jira. Finfinneen Tigraay keessa jira. Wallagga Tigraay keessa jira. Baaleen Tigraay keessa jira. Arusiin Tigraay keessa jira. Tigraay immoo Baalee keessa jira. Arusii keessa jira. Wallagga keessa jira. Hundumtuu walii fira. An tokkichi waaqaaf dhalate. Qanii aala galfii waaqayyoo kanan dhaladhe. Waan an amma kana irraa fi xiyitii 5 kunoo harka koo, ceekuu koo, kunoo sammuu koo, kunoo luqqeettuu koo boboccooqamee akka harree waraabessi cuffatee wayyaadhaan dee deemu akkasuma dadhabetu hin jedhin, beela'etu hin jedhin, warri ibsaa ta'ee biyya isaatiif dhaabbatu ammayyuu wattaaddara waaqti biraa dhaabatu. Amiin. Waaqti gadaa Oromoo, waaqti hayyuu ganamaa, uumee fi uumaan bira dhaabatu. Uumee fi uumaan. Inni tokko qaallichaa jedha, inni tokko qomoo kan biraa lakkaa. Uumee fi uumaan qomoo kan biraa qaba? Qaba? Hin qabu. Uumee fi uumaan nan faarfadha ka'ee isaanii. Eh? Nan faarfadha. Ayya. Ani immoo kanan taphadha. Iyyee Kana beektee hin taphattu? Beeku. Jedha. Tabba haameen dadhabee. Tabba haameen dadhabee. Meedaas deemeen dadhabee. Mee ta'ee hin caffee haamaa. Nama faarseen dadhabee. Beekaa fi wallaalame. Ka'ee san gooftaa faarsaa. Jabaadhu kayaa dachee. Yaa dugda gopheettii koo, yaa amaltoleettii koo. Jarmiinis sirraa xiixa, jabbiinis sirra fiiga. Yoo qonne sirra nyaanna, yoo horre sirra yaabna. Innaa sirraa qotanne namma daa'ee soon jettu. Innaa sirra deemmanne si magangaaya dachee natti ulfaate soon jettu. Yoo sirra rafnee bulles ba'aan dadhabeen jettu. Burqaanis sirraa xiixa yoo sirraa waraabbanne. Dhiiga koo dhugdan jenne. Ulfaadhu kaaya waaqaa kan bona hongee gootu, kan ganna dhoqqee gootu. Han dhiiga mucaa gootu, hanii ka dhugaa gootu. Tokkicha samii gubbaa dhisaa malee diriirte, utubaa malee dhaabattaa. Ati raammoodhan jettu, ati faannoodhan jettu, ati hiyyeessa soon jettu. Han hundumaa hubattu, ati naman tuffattu. Ya uumaadhaaf ya uumee baraanis galatoomii. Namaafoo jarmii laatte, sa'aafoo marga laatte. Naggaadeef birrii laatte, gabareef gindii laatte, tamaariif biirii laatte. Poolisiif qawwee laatte. Tamaariif biirii laatte, di'een misooma laatte, dookteriin marfee laatte. Ana isa jooree buluuf rukuteen ijoo dhabee, an kolleetti hin deebine, badeen barbaacha dhabee, an badiitti hin deebine. Sirbeen guntutoo dhabee, an sirbatti hin deebine. Duuleen xoorataa dhabee, ektiraatti hin deebine. Kennaa ati naa laatte, ya uumaadhaaf ya uumee. Ciraa fardattii fuute, qofoo hacaacii fuute. Kuruphee hiddii fuute, sooffaa waddeessaa fuute. Hojii keetu cimaadha, qomatti na baachifte. Mee du'aaf na waamsifte, mee jiraas na waamsifte, anaan naannasa jooree bulu kunoo na kiraarsifte. Shimallis naa dubbisaa dura taa'a Oromoo. Dura taa'a Oromoo itti jigaa akka jirmaa. Haphii maleen ulfatu. Mucaan giinciin dhalate qaldii maleen dubbatu baga ifaan barate. Uummataaf dungoo ta'e biyya dura dhaabbate. Qubee gannuu diriirsee. Ija Oromoo ta'e Amaaraa fi Oromoo fuudhee wal agarsiise. Iftooma siifa kennu. Maayya mucaa abdiisaa amma waccuun akka kanniisaa. Jininaan naa dubbisame. Jinin argeetachoo mee harkisaa na cubbisaa. Magaala kaasuu guutu innaati qarreen baatu waan gandi naasuu duutu. Ilkaan kee wal baataadha. Sin jaallattu waarsonni onnee kee maraataadha sin jibbituu miriyaani. Agabuun deemaa jettee amma irratteetta tarii. Biyyaaf dhaabachuuf jettee kilaashiin dhabaa jettee xirraashiin badaa jettee tattaafatteetta barii. Dura poolisii taate dungoo biyyaa taate amma ajajaa taate finfinneerra bashaate abbaan ifaaf dukkanaa jireenya kusoo sii laate uummanni si wajjiinis kunoo si wajjiin hin bashaate konkolaataatti hin deemtu si jalaan gugatiini gashabbataa guddina dhiira gaafa rakkinaanga yoo dhufne wal arginaanga. Konkolaataatti hin deemtu si jalaan gugatiini. Biraanii sii kenne immoo abbaan ifaaf dukkanaanga. Mee sirraan fudhatiini. Hana daaneen adiin qaba. Jaamaadhaan mana jaarte karaa gubbaa kaasiftee fooqii itti laachiftee. Kadhataan mana jaartee. Dadhabaan mana jaarte hiyyeessa soo wal'aantee. Abiyyiin mari'attee. Karaa dhiphatee jiru diigsiftee ijaarsiftee konkolaataa dhaabbaaftee motoriif karaa laattee mana isa jigee jiru fooqitti qayyarsiiftee uummatatti agarsiiftee yaqubatti kamiilaan hiyyeessa kebbeela'e baga nagaan si ga'ee eebbayineessa keessee giiftii goofaree leensee. Mucaa shurrubbaa leensaa adaane hin raftamoon dhageessaa. Hamaan keen dhagahiini miqqanyaan keen argiini. Adaane ya qurxattu gara saamitiin dhufte eebbayiini dubattu. Akka dhiiraa dubarti. Akka dhiiraa dubbatti. Hacaacii kuteen darbaa isaan himamteen dhumtuu mataa ishee buteen darbaa. Yoon dhiiseef eelaa taati yoon himeef seenaa taati. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya egaa sagantaa guyyaa har'aa sitti furannee dhufne kunoo Shaambal Eebbaa Lammiiti jaarsa biyyaati waggaa akka har'aa isiniif finnee dhufne magaalaa Naqamtee irraa magaalaa Finfinneetti galchinee namoonni baay'een eessatti nu jalaa fuutee baddee jaarsa kana nuun jettanii nu gaafattanii bakka isaan jiranii barbaadne akkasuma jiru magaalaa Finfinnee keessa shaashambaa jechaa jiru. Magaalaan Finfinnees baay'ee natti bareeddee kana keessa hin deemu jedhanii asumatti hafan. Asumatti hafanii jiru. Lafa mataa keessa kaa'atanis waan harkarra kaa'atanis miti. Hunda kanaaf isin jalaa badanii nagaa fayyaa qabu. Har'a dhufnee isinii wajjin walitti isin fidneerra namoonni obbo Eebbaa arguu barbaaddan lakkoofsa bilbila isaanii ammas isinii barreessina. Obbo Eebbaan egaa qotaan jiranii aramaan jiranii waan tokko tokkoonis cinaa dhaabbachuu yoo barbaaddanis akkaawuntiin isaanii as jala jira. Obbo Eebbaa quunnamuu dandeessu. Sagantaan guyyaa har'aa furannee dhufne asuma irratti goolabnee jirra. Viidiyoo waraabuun gulaaluun kan nu cinaa dhaabbate Yoomis Gonfaati. Akkasumas immoo keessummeessuudhaan kan isin wajjin ture jeneraaltichi keessan qaxaleen keessan Abtaamuu Lamuuti. YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayipii godhaa. Obbo Eebbaa baay'ee galatooma oraa bulaa ulfaadha. Isinillee galatoomaa harka na cabbaxaa.